أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر وسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا حسد ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد ما شاء الله. مسألة درتني قل والله أحد جتشاتنه Inu manitti namanne inu waaqa edeen saganneef nama ji'a sagalitti dhalateef. Wangeela lallabi jedhe malee deemi waaqummaa koo lallabi yoomsiin jedhe. Ani waaqa bakka kamitti siin jedheen jedhe. Ol sirbitee gas sirbitee yoomillee Yesus yoomillee waaqa ta'uu hin danda'u. Waaqummaa laachuun mirga keetii miti. Jiddiidhaan waaqa gochuu hin dandeessu. Dandeettii isaatiin gargaarsa abbaan ala oomaa takka iyyuu hin goone. Ani dandeettii kun homaa gochuu hin danda'u jedhe. Waaqayyo dandeettii isaan waa gochuu hin dandeenye waaqayyo jettee amantaati. Laazaar moo'eenyu kan guyyaa fuulduree lafa keessa taa'e bakka isaa wallaalee maaliif namni geesse waaqayyo bakka waa tokko akkamii wallaala. Yesus yoomiyyuu waaqa miti. Soba keessaniin isin duukaa deemeera. Kana booddee isin duukaa hin deemu garuu. Abbaan qabnu yatiima nuti gibbii namaa keessa gallaa mana hin qabnu hunoo laala akka agartan kanaan mataa ifirraa cireetiin jira. Najjisii uffisii akka ilmooteetii bira dhaabbadhuutii yeroo gaddasaati gammachuu daanguutii riina isaaniitii siifaa galchuu mootiin jannatan jazaakeetii. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya umat Islama hunoo kana jiraachuu jirra ummaan tiyya arra dura Uccu nama miichee namaaf daleeytee laffaateen guddisuu turte amma kunoo fayyaa dhabdee magaalaa keessa deemte waaqa karattee nu guddisuu jirti. Karaatti dhabeetiin isii jala kufee isii jala ka'ee kaleen takka gamni takka narra hin jirtu kunoodha. Akkana na dhukkubdi isiinis gisa salaattu harka onneerraa buusuu hin dandeessu. Mee dandeettii qabdanii nu gargaara. Abbaan qabnu yatiima nuti gibbii namaa keessa gallaa mana hin qabnu hunoo laala akka agartan kanaan mataa ifirraa cireetiin jiraachuu jira. Shaamboo kibaatii hin qabu waan nyaannu hin qabnu akkana jiraachuu jirra. Karaatiin garuu hin qabu hunoo ilmaan irratti kaanaan guddisu jira. Waan hin godhu hin qabu na gargaaraan isiniin jaaya. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Yaa ummata islaamaa guyyaa kanaan si dhufee rabbiillee waan qabu. Hukunin salata jar kaya kanat wala kayeddu tuwannen tulle na dadabti naman ale dalun tiyeton gumil donal akana lete guta kaburo dal fute guta kaburo nagadevti marriman kayelle na kaysan juru nagatagate jira gawanin jesini mulle wan kabu tundaitti tikabonne na dadabti jirti dus tidak dus jolet nas amana nalala nas gargara yorna adbe isini fi nama selamat adara dua qadri na cinada pada barakabati ramadanatin khairin simbira adabtu sakadari na gargara orang yang kamne dua ina goda utubali bigari da Ijibi garida, iya umat Islam, siyon tikontun, kali takkan kautu, padu nojuk, onni nerkuba, mail daran, matang, dia muntun tahu syukuran nih kawa, kung karena gagal ya bes, itu namanya balik kale, aku boleh jira, dua bulan rapinggal le, jira deh jurut tinjir. Adwe oli jira
Ijoolleen teessan namni Ijoolleen tiyyaa sadii taamaa ilmaa tiyyaati. Sadiis tiyyaa mucaa tokkommoo. walii gala. Akkaawuntii isaanii kanaan namni qarqaaruu dandeessan ramadaana kanaan waan rabbi isin laafise itti sadaqachuu dandeessu. Dhugaa dubbatuuf ufin jibbe bakka jiru jechuudha. Hedduu natti dhagahame yeroo hedduu maaliif rabbii keeyya marraraa jedhe wallaahi laazim maaliif rabbii marraraa jedhe wallaahi maaliif rabbii kan hangalateeffanne jedhe yoom rakkanne yoom rakkoo argine yoom mandara rakkoo dhaabbannee beeknaa mash yoom rakkate namni takka nama bara uffata qiyyaara sadii qabutu rakkadhe jedhee dubbata bara nama qurxii nyaatee misaa bichaa zallalee iraata nyaatutu rakkadhe jedha bara nama guyyatti yeroo afur maksasii dabalatee nyaatutu bara rakkadhe jedha. Har'a miidiyaa irra diratii nafa'ee dargaggeessi humna qabu ka fayyaa qabu rakkadhe jedhee bu'a bara rakkadhe difratiidhaan bakka hamileen kiyya na cabe dadhabeen jira jedha. Laal sodaatu hojjetee jijjiiramuu sodaatee jechuudha. Rakkoon tikikkilanyaan tana abadan namoonni rakkanne jedhan homuu rakkoon argine rakkoon tikikkilanyaan tana. Haati biddeen gurgurtee uffata biddeen gandaa tolchitee uffata miiccitee haati muslimaa takka ilmaan guddifatte har'a garuu qaamnis akka kana ta'ee wal dhahaa yoo deemu akkanattuu ganama bahee kadhee isin nyaachise isin guddifadha jettee ilmaan isii kana jajjabeessite jechuu yatiime jechuudha. Har'a ilmaan isii fayyaan qaban takka kun kalee ofirraan qabeetti kalee tanaa meebii gurguruu dandeetti yoo rakkatan waan godhadhabanii. Namitti wayittu jira garee ilmoo isii baastee gurgurattee itti wacii godhatte maali jennaan hin rakkadhe jetti gayaan jira ilmooti jiraattaa jetti sun garuu dogongora guddaadha. Dhugaa dubbachuuf yoo rakkoo namoota tokko ilaalu ani coraan kun taljii mana ta'a taljii indoo isaanii chaggar osoo rakkatee rakkanne jenna bar rakkoo osoo argin rakkanne jenne rabbii kana tamaarra bar wallaahi laazim. Rabbi waan razzaqee isaan razzaqu ni'maan itti kennuleen durattaa irraanfatu rabbiin ittiin nu gaafatin wallaahi ittiin nu gaafachuuf ta'a. Har'a namoonni sarpiraayizii godhuudhaaf haflaa yeroo tokko sitti birrii mi'a gadi baasan tiktookii 100 galee 50 galee jechuudhaan haflaa garaagaraa godhan birrii gadi naqan valentine jechuudhaan birrii gadi naqan haqiiqaa jechuudha haqiiqaa jedhanii sobanii jechuudha qalanii namoota yaamanii diggisan. Sijammar kunniin guutuun hin barbaachisu ture silaa miskiina kanaa yaadachuutu silaa gara ture rabbiin inshaallah isaan harazzaqu rizqii ofiitiin namni qarqaaruu dandeessan as bira akkaawuntii kana qabadhaa qarqaaraanii itti aansee viidiyoo tokko mootuyyuu viidiyoo ijoollee keenyaa warroota obsa dhabanii tokko qabadhee dhufe viidiyoo kana gannitu gadi lakkisee beetanii namoota sagalee taati ganniini. Ashama akkam jirtan Oromoo baga jiraatan naaf jiraadha. Viidiyoon tun viidiyoo ishii dhumaati. Waan isin jettu dhageeffadha. Viidiyoon kun viidiyoo ishii dhumaati. Mucoon tuni guyyoota afuriin dura biyya Joordaanii keessatti rakkoo keessan jira du'aan jira na qaqqabaa jettee sagalee taafee turre waqqafaa galatu mana san keessaa baateerti qoonsilaan qaqqabeefii jira har'a mana san keessaa baasanii jiranii boruu hara biyya ishiin galtee jechuudha. Garuu anatti akka himatteetti damoosni biyya ji'a shanii naaf hin kennamne ergan biyya kana dhufe ji'a jaha damoosa ji'a shanii naaf hin kennine na reebuu na tumuu midhaan hin jiru natti cufamee deemamaa naan jette. Garuu har'a qoonsilaa deemnan damoosa ji'a shanaan ishii gashanii fi jiranii namtichi riisiitii qaba riisiitii hundaayyuu fidee dhufe indoom hin barbaadu jedhe rabbichi hiikkadheen hin barbaadu jedhe. Damoosni ishii kan na biratti hafe damoosa ji'a tokkooti ji'a tokko saniyyuu hin finne gimmaasha hojjettee itti da'ee fi nan kennaa fi narrumaa gaggeessaa jedhe namticha jechuudha. Ijoolleen teenya arabni maaliif na ajaja ijoolleen maaliif hundi keenya rakkoo dandeenyetu meeyaa jiru asinoo nu arrabsan asiin dandeenyet asinoo abaarrabni asiin dandeenyet isin maaliif arabni natti dubbatti maaliif ijoolleen na ajajan maaliifin hojii biyyaa baate moo akkam hojii biyyaa baate madhaal moo algaarra ciisuu biyyaa baate isinitti fakkaate hojii biyyaa baate ammaan booda du'e na qaqqabe falaxabeetu of danda'e du'i dhimma mataa keetiiti yeraasis guddaa'e isin zoortanii dubbii namatti fiddanii jechuudha. Nuti maal jennee warra qoonsilaatitti kissitti banne
reeba maa jirti tuma maa jirti maallaqni ishiin kennamnee fi midhaan hin jiru barriin itti cufamee jira jennee keessi barnee jechuudha. Garuu hoora mucayyatti fidanii qoonsilaan gahan dubbii waan biraa dubbii zoortee numatti dhufte jechuudha. Akka bofaa numatti maramte dhufte. Rakka mishkilaa dhabar akkamitti akka namaaf sagalee taanullee walaale kana hundaa afaan ofiifitti loggomatanii ta'anii zem jennee hojii maadaamii keenyaa hojjennee yaabbe hoos jennee ulee keenya dandeenye hojjennee of danda'a jiraadha nus of dandeenya jiraan giligile dahaa moote tabaarre. Wanni fiduu barbaadee fi waan biraatti fi miti beektanii as biratti ijoolleen keenya yeroo hedduu nuti gaafa biyyaa yaanu waa hedduu keessa dabarsine ijoolleen amma haaraa biyyaarraa bahan kunniin jechuudha obsa waan jedhama rabbiin isaan keessan kenne garuu sagalee ni qaban yeroo biyyaa ba'u namni kamuu hadhaa dhandhameet mi'atti bahe malee akkuma dhufee mi'aatti qabee hin jiru hunduu haadha biyya ormaa keessaa hin qabu hunduu immoo mana biyya ormaa keessaa hin qabu hunduu biyyuma alagaa dhufe hunduu haadhuma alagaa bira dhufee hojjete hunduu kaddaawatee magataa gadi qabatee hojjete obsaa hojjete. Wallahi sarahatan jechuudha yoo dhugaa jirtu oli himne shamarran keenya irra salphaan hojii mana madaa miti irra qaaliin damooza mana madaa miti damooza guddaa kan argatu mangista sarratanyaa kan hojjettoota mootummaa biyya keenyatti olitti damooza gaarii kan argatu nuti hojiillee hojii salphaa kan hojjetu nuti. Maaliif gisee hundaayyuu hamaa injiraami badii dadhabbii keenya qofa haasofna ni maara birra oolallee haasofnure yoo dhugaa dubbanne jechuudha. Fakkeenyaaf barsiisota biyya keetii ilaali waggaa meeqa yuunivarsiitii baratanii xaaxaa meeqa booda mashaqqaa meeqa booda gaafa ramadanii manii hojjetanan guyyaa guutuu daree dareetti dabraa barsiisaa dhaabbata ulaa kaanii bahaa kaan seenaa. Waraqata raajjisaanii osoo buqqeen galbaabbataa mas'uulummaa meeqa qabatanii damoo isaan ji'aan fudhatan 5,000 guddattu 6,000 guddattu 7,000 guddattu 10,000 sanuyyoo amma ta'in beekan dooktorris guddatu 15,000 Allah alam 15,000 garuu dooktor biyya keenya akkana ati garuu haala afaan hin beekneen hojii xiqqoo tana haala hojjetteen hojii mana madaame jechuun biyya keenya keessatti mana keessa deemtee gaafa eelee tolchitu lixii bukeessitee qal'istee hojjettee ibidda jala maal jette firii biyya kan kee keessirtaan miirri kan kee firii malee sammuu keetu firiidha malee hojii mana kan keetii warra kan keetii hojjettu sana agartanii isaaf hojii mana madaamii keessatti hojjettu qixuma dhaabbanni isallee qixuma dhaabbatte qixuma hojjetta. Nama mana isaa keessa ganama gargara dhaabbatee hojjetaa oolu jira biyyuma ta'ee jechuudha. Falaxee, daakee, tumee, baabura dhaqee, baaburaa galee, gabayaa dhaqee, gabayaa galee waxii hojjetee keessummaan kun dhufee keessummaan kun bahee mana kaan sirreessee mana kaan bahee. Tayyib garuu mana madaamii keessa damooza fudhachaa silkii kan kee qabaachaa sammuu kan kee yoo dandeette waan feete barnoota kan kee barachaa akka barbaaddetti warri ala hojjettan riyaala 2,000 dinaara 2,500 gara 50,000 birrii biyyaa 60,000 birrii biyyaa warri kontiraat hojjettan haala afaan keessan waan tokko afaan hin beekneen haala hojiiyyuu seeran hin dalayneen haga feetoo dadhabdaa kun qixxee mana kan keetti warri kan kee bira dadhabsan dadhabda hojii mana madaamillee garuu damoozni kan kee 30,000 kalas kana obsee hojjettu waa xiqqoo rakkanaan baatee bahuu barbaaddaa na qarqaarachuu barbaaddaa si qarqaaranii biyya gadi buutee dhayxee hooqatta rakkoo tantee jechuudha rakkoo biyyaa sana hooqatta lammatallee deebite amma Dubaayin deema biyyi sun naan taane amma Dubaayin deema biyyi sun naan taane Joordan naan taane Beeruut deema Beeruut naan taane Dubaayin deema Dubaayin naan taane Qatar deema odumaa biyya rakkana attarmaammastu umriin kan keessirraa dhuma yeroon kan keessirraa deema. Takka biyyaa baate taanan mana seensanii obsi. An yuutuubii kiyya gara jalqabaatirra deemaa laala. Waan mana arabaatitti dabarsee takka takkaan himee mimmaan kiyya gadi naqaa himee garuu himee fedhe addaan kute. Akka godaanisa godaansaa jedhee jalqabeeti hedduu himee fedhe garuu qixxee caalaa himee addaan kute.
hadhaa fi mashaqqaa keessa dabarsuun itti kennu osoo gabbaanee himnee mana ormaa kana keessatti bada jettee daddaftee fi deebitee yaa rabbii kiyya kalaas dhiyyoo malee eega akkas ta'e yaa rabbii qirtaa jette silaa hunduu hadha makkeessi keessa dhandhamee har'a garuu waan hadhaa san dirra godhateef dadhabbis dirra godhatee ciqiciqis dirra godhatee lolas tolas dirra waan godhateef ol baanee sabrii booda gatii sabrii keenyatti akka jabaannee haasofnu nu godhe malee akka keessan kana baanee boonnee sagalee nu ta'a jennee sagalee nu ta'anii sanuu sobaan bar sobaan birri kenname birri naan kennamne araadaa maanara eenyu moonyin akkasitti bar akka namni risiitii qabu seetu bar kanaan bootti bar akka zettee hagana geetta ganamni ga'u geetti masraata allabbac akkina ati baatee miti biyya daa'imsa biyyillee ta'e feesu nama guddaa haadha ijoollee shanii ta'e takka baatee cakkanii dalagan jijjiiramii gali bakka yoon dhobsin abadan manni akka balala akka dhuftee mana nagaa haseenta malee hin jiru sun carraa keeti yoo mana nagaa si geessi ga'uu danda'an hojjette yoo sin geenne immoo cakkantee hojjettare inna irra salphaa hojii kennaa warra dheeraa laala hojii dhabanii ta'an yoo hojii argatan barahaa keessa hojjetan namni mana isaan usaysee qilleensa mukayyoo mana keessaan argatan baay'inaan jechuudha badhee keessa aduu keessa hojjetan warra guyyaa guutuu gibbiyoonni sarara kanneen xaragaa oolan karaara isaan illee kuusii ilma namaati guyyaa guutuu deemaa oolan masmara kanneen qulqulleessaa oolan isaanis ilmoo namaa kan keetiti garuu mana ormaa keessa seenee nuti akka gaarii nyaachallee dhugallee dhabnullee fayyaa kennan dirra kennan nagaan gachiisne yoo duuda keenya hidhannee hojjenne numa jijjiiramu eeyyee manni cunqursaan jiru hin jiraa odoon subiin saniif sagalee ta'achuu hin dandeetti manni si rukutan si tuman si dhahan yoo jiraate gadaanni sun sirraa mul'ata iyyachuu hin dandeessa malee zim jetteeti maan kijiba irra keettee bar naa hin kennine birri kun haganaa naa hin kennine bari warra haaroo biyyarraa bahee bari ammatu nama haaroo biyyarraa baate risiitiin maan kun waan jiru seetu siin akkasitti waan shawaduu dandeettu seeti shawaduun hin danda'amu har'aa miti gaafa kiyya gaafa nuti yaa'amsa hangisee kiyyatti jechuudha bara 2000 fi naannoo bara 2007 waraqarratti firmaan kiyya farrama birrii naa kennuusi waraqarra na farramsiisti tayyib waraqarra dhaqee farrama ji'aan farramaa jechuun naa kennite naan laazima nin farramaa jechuu gaafa naan kennine jedhee firmaa isaa itti gadi fiddii jechuu jalattitti inna haala kanaan har'an mootu iyyuu reesiitii jira reesiitii harka qabatanii ta'aniin ati isaan hin beekan jettee sana saxxa'uu barbaadde eenyurraa waa hir'istanii namichoon iddoonarraa adeemtu jedhu firraasii geessee jechuudha hin galti ilmaan isiititti hin galti kaayyoon isiit akka bakka hin arganne waan tokko sirreessine baqa deebitan malee rakkoo kan kee hoqqattaa jechuudha Itoophiyaa keessatti nagaddee osoo u'u jette ji'aan birrii kun haganaa allaa alam yoo hagam hojii dallaalaa hojii tasaa biizinasa dhugumaa hin jiraa migatii ammana kana hundi qabu guddaa wayii ta'e malee ji'aan kuma 30 amma nama madaamii keessaa nyaattan kuma 60 amma mana madaamii keessaa nyaattan kan Itoophiyaa yoo galtan isin naaf fayyite namni har'aati kuma 5 yoo ergituuf kuma 10 yoo ergituuf tun maal keessa jirti siin jedhaniimi galii mi ergi kuma takka kan dhimmee namooti akka itti namni biraa si galateeffatu kumni takka gatii qabdi yoo namni bakka yoo galtee namni yoo si kennu kumni takkaas waa baay'ee si bitti garuu nu yoo asteennee biyyatti nama erginu birriin kenna akka baalati eenyumaan gammachiisu takka kuma 10 ol tartuutti malee jechuudha kun ofii kennaaf qalbii dhabnee ofii kennaaf kaayyachuu dadhabnee ofii kennaaf of fanfansine malee akka damoozni kennati akka hojiin kennu hojii tasgabbaa haa ta'eeti silaa eessa jirra eessa biyya ormaatirra akkana umriin finnu kalaas warri haaraa biyyaa baatan illee obsa horadha obsa taaggasa obsa boodoon hundi argama baqa obsa birrii keessa walii qabadhaa gara laafummaa dhiisa saniin booda biyya keessanii gadi galaa akkasitti yaada biraada keessan oofachuu dandeessan malee akkuma biyyaa baatan hin himimmaan xiqqoo jettan himimmaan miidiyaan kun guutuun himimmaan yaada dabalataa immoo kan qabu obboleettii keenya jettii takka oromtitti shawaa jettu jechuudha biyya Dubaay aleen jira jettee kanaan dura yeroo hedduu na qarqaaraa dhibee gaggabduu qabaa dhibeen gaggabduu kun yoo natti ka'u bakka malee na kuffisaa jettee jirti bakka malee na kuffisa dhuguma gaggabduun yeroo hin qabu yeroo inni sikka hin beeytu yookaan isii kaarabaa bira jiruufaa kaarabarra kuffisuu danda'a yookaan isii agartee furuna faa qabsiisee bira dhaabbatu furunarra kuffisuu danda'a waa hedduutu jira
dhibeen gaggabdoo kun dhibee badaa dhibee akkaan badaa jechuudha. Wallaahi gaaf tokko biyya keenyatti mucaa bu'ii kufee namnummaan kibriitii itti lokkosu dhabame jechuu sodaatanii namni biyya keenyatu si sodaata dhibee gaggabdoo namni biyya keenyatu si sodaata. Saraatanyichi tokko fidanii hinni manne daa'imni rakkoon namaaf callisee himachuu dide rakkataa waan ta'eef hojjechuu waan barbaaduuf daa'imni dhibee gaggabdoo qabu. Kazaa Shaashamanni irraa fidanii hawaasa irraa dhufee karaa deemsa karaa dheeraa dhufe jechuudha. Hojiidha fooxii hojjeta. Borumtaan immoo guyyaa gabayaati akka wadaa hojiin baay'ata. Borumtaa san guyyaa qidaamee galgala dhufee guyyaa sanbataa hojjetaa oolee hoxii kana kan mana nyaataa kan hojjetaa oolee daa'imni dadhabee galgala naannoo magriib dabree ishaahii jidduu midijaa akkana hoxii irratti hojjetan shiroo kanneen irra hojjetan kana irra akka ol bahee shiroo midijaa irra hojjechuu jira. Wallaahi mandajaan kun guddaa ho'iiti distiin gubbaa jira mandajaan gaban akkana ta'a mandajaa guddaa kan mana nyaataa mana hoteelaa. Dhaabata namichi dheeraan kun jechuudha dhaabata bakka midijaa hoxii gubbarra mandajaa kanarra gadi kufe jechuudha. Ani bira jira. Daaraan guutuudha garuu akka carraa guyyaa san shoorban waan hin dalagaminiif mandajaan sun distillee qullaa mandajalleen daaraan ibiddan qabu. Lafa kanarra ila akkana godhate akka raammoo kanatti jechuudha. Akka raammoo kana namicha gohii gahu kun raammoo xiqqishoolee takka agartanii yoo tuqan ila akkana godhatu akkas godhata namichi kun tashkaraakaree jechuudha. Hoomochi kun afaaniin jigee qabanii dadhabanii nama shaniin gadi qabanii dadhabanii jechuudha. Arrifadhee lubbuun tura sinna cittee du'e namni kun jedhee gaggabdoo waan qabu fixatee kalaas hef jedhee namni kun karuu hin baatee dhabde akkasii nama meeqan gadi qabanii lafti tun lafa kana tumee lafa gangalatee wallaahi laazam gadi qabanii akkasitti daqiiqaa meeqa booda walakkaatu ciisuun oluuf wallaalee jechuudha. Achii ka'e namichi sun akkatti inni qalbii keenya cabse namni sun jechuudha. Maaliif inni dhibee san kan dho'ifatee deemeef dhibee himatee namni fudhatu. Oromummaan afaanidha. As keessa jirtu uummata gandummaadhaan dhama'e kan miidiyaa kanarra jiru hundi jechuudha. Hin fedhu wallaahi hin fedhu isaanii miti kan dhibee kana natti fide isaanii miti dhibee kana kan narraafu isaanis hin abdadhu rabbi kiyyaan abdadha malee maaliif yeroo dhibba isaan kadhadhaan na gargaara isaan na gargaaran malee ani fayyaan argadhu. Alhamdulillah ammayyuu si waliin haasa'an jira. Sa'aatiin fayyaa dhabutti immoo fayyaan dhabu nan kufaa nan ka'a. Kan achiin hafuun jiru waliin kaata. Gizee kuftu haala badaadhaan waan nan kufuufi waan nan hin beekne fan na gargaaraa jedhee malee. Nama sodaachisa biyya namaa keessatti qulqulluu. Ummatan kabajattanii as gubbaa baatanii odoo wanta fe'ee gubattanii rakkattanii isin dhukkubee ni matina. Dhugaan isin jedhan wallahi mucaan kun yaa dhukkuba Rabbitti himadha. yeroo baay'ee irra ture har'a baaftee himatte yeroo baaftu garuu inni kan hin godhamne gorsadama. Kanaafuu namni fuudhuu gurguddaa qabdanu bira namni si gaafa lakkoofsa kiyya yeroo dhibba isin kaa'e maaliif nama dhukkubsate maaliif yaadame nama qarqaarsa keessan barbaadu maaliif yaadame nama qarqaarsa keessan immoo dhimma hin qabanne maaliif jala fiigan kanaaf Sumayyaa yeroo namni itti bijetti keessa godhanii nagalchan saniin irraa deebista waan ta'eef akka reeffi kiyya biyyatti galu qofa gurree walitti baasaa isa beektan uummanni Oromoo. Hedduu garaa nama nyaatti mucattiin sun illee nama addasii maatii isii keessa bahee shahaadaa dhiyeenyu sana qabateedha Sumayyaani
qarqaarsa barbaaduu dandeessi nama keessan gaafadhaani qoradhaani qarqaaraani wallahi dhugaa dubbachuuf hunda irratti obsa barbaachisaa obsa qabaachuun barbaachisaadha akkasuma toltuu hojjechuunis